waa'ee waraanaatii fi waa'ee dinagdee akkasumatti waa'ee taligaallee if keessaa qaba jechuudha. Wanni takka tan oliif dee jirtu tadachiin Oromoo tun eessa? Inumaa bakka gariitti kaartumaa nutti hin tuqina warra jira jechuu kaartaa lafaallee nutti maqaan dhawina waan sodaataniif hin beeku ammoo lafti teenya durii durduba nuti huushii huush kunis haami jechuudha. Lafa gaafa Afrikaa kana numa qofaa irra ture jechuudha. Kana hundaafuu gaa bara dhibbaa ol duuba nuufii gaa amaarsaan habashaa kun wal loluu turre haa ta'u gaa ummanni keenya kun osoo barnoota guddaa kana qabu osoo beekumsa guddaa qabu akkaataa biyyatti taligan akkaataatti gartee farakallee yookiinis astiroonomii kanallee itti lakkaawan osoo beekanuu waahela dhabuu fi gargaarsa dhabuu wajjin gara irsaarrishoo butamee namuutu waan laftisaa gabbattuu taatee isuma kana gabroomsee jalatti bulchuudhaaf tattaaffii cimtuu godhaa turan jedhu. Nutisa amma gaa yoo gartee waayya balleelaan nuti dhibbatti 60 jenna mee 60 50 haa taanu 50 45 illee yoo taane nuti silaa kanama gartee ummata wajjin cunqurfamne wajjii wal taane amaarsaa bara dheeraa kan nu gabroomsee firraa baafnee laafilaamee wajjin buluu kan dhiheessuu qabu nuti nuyi jechuudha. Amma hanga si'ana dargiitti ummanni Oromoo heeratti hin bulu. Heera amata 454 umrii qabu saniin buluu turre jechuudha. Dargiin ilmaan naftanyoota duuba gaa Oromoo guddina sii kanaafi baran mara bakka barnootaa hundattis lakkoofsi isaanii guddachaa deemuun kun yaachise. Wanni isaan jalqaban uummata kana afaan tokko yaanni tokko barreen takka heerri tokko ta'uu qaba jechaadhaan heera isaanii qadaman Haayila Sillaaseen itti ayeeffatullee akka dhabamu godhuuf ijibbaata hin godhin hin qaban dhagaa garagalchin hin qaban jechuudha. Ammoo si'ana dargii kana keessatti wanni ajaa'ibaa tan argamte aadaan Amaaraa ni babal'atte afaan Amaaraa harfiin Amaaraatiin ni babal'atte laatiin ammoo harfii laatiin kun isaan biratti moqumaa dhawamuu hin ta'u jechuudha. Guyyaa tokko maadiin faan gaazexaa bariisaa jan takka jalqabanii maadii haamin muudeeffan yeroo duuba dhaqanii dargii gaafatan akkanatti gaafaan keenya harfii Amaaraa kanatti barreeffamuu hin danda'u. Haa gartee laatiin hin barreessinu jedhanii namicha tokko miseensa dargiidhaatiin qabee qabatanii ganama waggaatti deebi'an duruu halkan kana qoratanii fixanii waan isin taate hunda eega beekan booda ogaa maadiin faan karra seenan obbo Maxxansaa yoo Maxxansuun kun wanni tana gaazexaa tana barreessuu jechuudha makiinaan dha'uu sani Maxxansuun obbo Maxxansaa jedhanii maadiin faan gaaboo dubbiin as dhaabbatti wanni deebinee gaafannu jiru jedhanii baqatanii jireedhoo deebi'anii achiin biyya alaatti jalaa baafatan jechuudha silamatummaan isaaniitu gaagama guddaa seen jechuudha. Laal dilana gaa akkanatti gaafaan kana gaa aadaa tanaa fi heera ajaa'iba qabu heera bulmaataa kana ka'amata dila kana ture kana balleessuudhaaf ijibbaata godhan jechuudha. Akkasitti gaa Oromoonni gaa saboota biroo wajjiinis waliin cunqurfamanii bara dheeraa mataa isaaniirra ejjetanii waan gabroomsaniif arraan tana ganuu fi isaan kun walis siinee gabroomsaa kana ofirraa kaasuun dirqama keenya. Dargiin ilmaan isaanii heera Itoophiyaa tokko haa ta'u yaanni namni yaadu tokko haa ta'u jechaadhaan heera amata dila kana ture balleessite jechuudha. Maal goote sirna gartee gamtaa hajaan kana bakka san buufatan jechuudha. Akkasumas Itoophiyaan maaheessatti gaa abbummaan sirna gartee gamtaa san uume Sooviyettiin inni ofirraan qaara jechuu boodan akka carqii dulloomte jedhaniiti sirna kanaa darban jechuudha. Akka hojii dulloomte darban. Uummanni Oromoo uummata gaarii, uummata qoma bal'atu, uummata nama jaalatu, kan dadhabaa fi laafaan isaan keessatti jiraachuu danda'u jechuudha. Bahargamallee irraa namni dhufee hogguu biyya isaanii sana qubatu hacuuccaa siyaasaatii fi beela adda addaa irraa baqatanii hoggaa biyya tana dhufanii jiraatan booda nagayaan jiraatanii beelaa fi dheebuus bahuu turan jechuudha. Amala Oromoo kan namoota biyya adda addaa dhufan hunda'u akka gosa ta'an gosa Oromoodhaatti ida'aman jechuudha. Jaalalatanii ida'aman jechuudha. Diinallee gosa seena jechuudha kan biraa dhiisiti nama biraa dhiisi diinni Habashaallee gosatti seenu ture jechuudha. Oromoon qomti isaanii bal'oo
وان بقى ما وجه جراجو قبل جتو وان أجايبات namni gariin ulfaatti siyaasaan suni laakiin siyaasa ajaa'ibaa jechuudha. Egaa Oromoon gosa galan booda Oromootti makamuun heeraan eeggitaawaaf jechuudha. Qananiin jira sodaan malatti gammachuun isaanii wajjin jira. Oromoon gaa namooma ni kabaj jechuudha. Ni jaalatti tiisni amanti. Amalla isaanii gaa cunqursaan qaban daban hojjetan eenyummaa namaallee ni kabajan maaliif gaa heera isaaniitu heera coollee. isaatu waa hundarraa isaan dhorka jechuun waan gartee namni jibbuuta akkan dalayne godha jechuudha. Akkasumatti egaa sirna isaanii sirna gada'aati hedduu Oromoo muuxeessee jechuudha. Namummaa akka kabajan isaan godha jechuudha. Haayoon isaaniitiif waan haayoo isaanii taateef saniif namni alagaa kan isaanitti makamuu gammachuun isaanii wajjin jiraachuu filata jechuudha. Ifumaafuugaa gammachuunis Oromummaa simata jechuudha. Nama alagaa tokko kan ilma kan gosa takkatti ida'amee mirga kophaati qaba jechuudha. Sunis maal jechuudha? Yoo gosi inni itti makametti gartee gumaan galee inni kun ammoo gumaa sammaa isa kafala jechuudha. Wanni maayisa godhaniif wanti sun ni guutame jechuudha. Yoo gumaan guutame inni gumaan kafalu jechuudha. Largaa gammachuu itti dhagamtu jechuudha. Egaa qorqodanii inni kun alagaadha haa dura kafaluun jedhan maayisa kafala jechuudha. Akkana jechuun kun akka inni gammadee hin umnooyne godhuuf jechuudha. Yoo ammoo gaafa gosti isaatu ni gosti inni tigale tuni kan gumaa fudhatu taate kadura fudhatu ta'a jechuun seeratti inni kadura fudhatu ta'a gumaa san kadura fudhatu yoo kan gumaa fudhatan inni kadura fudhatu ta'a jechuudha. Mee addunyaa irratti gaa haalli kana ni jira. Haalli gosa kana haalli bifa kana haalli itti namni nama wajjin jiraatu kan hin dhaamanne kan hin mukoone kan hin umnooyne akka jiruun se'u jechuudha. Karaa kaaniin sirni gamroonfataan kun sirni mootummaan warran gusaatiin bulu jechuudha. Dimokiraasiin jirtu gadi isaan heeran gusaatiin bulan ilmoon isaanii wanni itti ababan iftuulummaa fi olaantummaadhaatti waan amananiif jecha isaan biratti wanni dimokiraasii jedhan matumaa hin jirtu jechuudha. Nuufi isaa nuti immoo sirna gadaatiin bul sirna riippablikaan sirna dimokiraatiin waan bulleef jecha ilmoon teenya tanaanii guddatte jechuudha. Zamana dheeraa kanatti ababan jechuudha. Waan kana ta'eefi sirna laleen iddoo wanni jiru akka dachee fi waaqaatti addaan fagaatte jechuudha. Dimokiraasiin amma maaliif gaa sirni dimokiraasii kuni sirna natiita yoo ta'e qofa sirna keenya wal fakkaata. Amma gaa addunyaa keessatti namuu dimokiraasii jedhamoo wanni dalagan waan adda addaati jechuudha. Haa ta'u sirni keenya kun sirna dhugaa kan dimokiraasiin jedhamu kana wajjin wal fakkaata jechuudha. Sirna cubbuu hin qabne sirna ilaafilaamee katti namni wal qixaadhe sirna cubbuu hadaba hin qabne kan namni tokkolleenu itti waliin cunqursine jaa jechuudha. Saniif gaa sooressa isaanii yookiin dura taa'aa isaanii yookiin sooressa isaanii wanni itti filatan sagaleen bara 8 abbaa gadaa yaamee biyya bulcha jechuudha. Biyya wanni bulchuun duuba gaa walqixxummaa fi jaalalaan bulcha jechuudha. Oggoo bu'uu sammaas waan nama ajaa'ibsaan namni inni bu'uu kun mataa haddata. Kammoo arra bakka isaa fudhatu kunis mataa filatee booneeti barcumarra ta'a jechuudha. Kan irra bu'e kuni kan mataa haddate kuni ni gorsa jechuudha. Akka ilma isaatti gorsa akkana buli akkana godhi ummataaf tana dalag an hanganaan dalag atis akkana godhi jedhee bulcha jechuudha. Mee dimokiraasii addunyaa keessatti wanni akkasii ni jirti hin jirtu yoo jiraattee san hin beeku waa kana jirtuun se'u. Haa ta'u duuba haala kana ummata kana qabu jechuudha. Ummata kanaan ababe jechuudha. Ummata karaa kana gudate ammallee Oromiyaa bakka adda addaatti itti bula jechuudha. Sirni kun fakkeenyaaf Boorana keessatti itti bulan Karrajuu karaa Hawaasoo naannoo Hawaasii itti bulan Shawaa keessallee akkasitti itti bulanii warri dur itti bulullee kaa'ammaan tana sirna san gallakkisallee ni yaadata jechuudha. Akka gartee isiin sun waan gaarii taatetti yaadata jechuudha. Yoo Oromoon wal ajjeese hoo waan ajaa'ibaatiin maal yoo manni Oromoo kun duuba nam tokko jeese ni ilaalamti dubbiin saboo namichi kun daruu dhahimu haala bineensummaatiin yookiin billawaan ciree ajjeesimu qottoon ciree ajjeesimu akkasitti haalli kun ni qoratama jechuudha. Akkaataan yoo danuu ta'es danuun tunis mimmatti jedhanii kafalan jechuudha. Wahuma warri irraa namni du'e suni kadanuutti ajjeefame suni itti obsan qofa
imimatti janii loon soddom kennanii gariin numaahu wanni danuu tana nyaannu jedhi dayituun man fudhatanuu akkanuma araaraman malee eega waan danuu taate boruus amma wanni tuni nufaana dhufteeti bijumanuma keenyaa Huseen dijaniiti sodaatanii dubaga Oromoo afaan hootee jedhanii saniifi sodaatan jechuudha. Yoo ammoo beekaan akka maletti ciree ka ajjeesu ta'e heera mana hololootu irra jiga jechuudha. Murtiin isaa heera mana hololooti. Sababa hololoon kun maali? Namicha nama jeese akka malee nama jeese na haamasaa walitti xuubbeessanii hidhanii bakka hallayyaa bililee irra geessanii muka hallayyaa irra dhaabbatutti haala miseensa qallaan hidhanii nama aanaasaa firasaa katti isa dhiyaatu yoo obboleessa dhabaniif kanuma sanitti dhiyaatu yaamanii billawa harka kaayanii nama san mura jechuudha. Billawaan mura jechuudha. Hoggaa billawaan murame inni hallayyatti qaara jechuudha. Warri namni irraa du'ee fi warri namni irraa du'e warra nama jeesan irraa intala dubraa kennaniif jechuudha. Jarri kuninumaa diinummaan keessaa baddeeti obboleessa ta'anii aanaa aantii ta'anii warruma isaanii irraa wal jaalatanii waliin jiraatan jechuudha. Mee falsafaa akkanaa sana mee ilaala. Heera ajaa'ibaati kan ertee dhokate jechuudha. Akka mul'anne godhamee irra ejjetame malee heera ajaa'ibaati jechuudha. Akkasigaa waliin jiraatan jechuun nagaan gammachuun Oromoon sirna bareedaa akkanaatiin jiraachuu turan. Kana alagaan haaba'aa bahaa itti galanii qananii'an jechuudha. Oromiyaa yaa biyya bishaan galata qananiin tante nu dhiisii ollaa ergata jedha. Bishaan biyya keenya irraa ba'u biyya meeqa obaasan jechuudha. Meelaala duuba akkasii uummanni Oromoo kun diinna amaarsaa kana qabeenya Oromootiin halaal taa'ee gorara yaasuu ture jechuudha. Garaan beelaa gaanaman teessisu firraagaa dirqiidhaaga namni hogguu beelee bakka taa'uun qabu maayifuma jiraachisuuf itti duuluu turan jechuudha. Itti duuluu kanammaas namni beelee duuba akkamitti taa'uu hin danda'u. Hifannaan malatti ganamaa galgala itti duuluu ture. Horii saamuu ture. Oromoonis guyyaa ari'anii waan saame san gaafa irraa buusanii gaafa fudhatee waliin kutuus ni qaba jechuudha. Akkasii gammaddoonni namashaa kanneen Oromiyaa moggaa ta'an moggaa jiraachuu turan kanneen lafa Oromiyaa gidduus bar 12 hanga 13 naannoo manzijan ankoobar qubatanii jiraachuu turan jechuudha. Achirraa duuba hallayyaa san keessaa baanii gidee duula ifan duula lubbuu duula jireenyaa godhan jechuudha. Ifannaan malatti karaa kaaniin ammaas lagatti dhiyaachuudha isaanitti mul'ate. Mee dubbii kana dura wanni takkaa jira jechuudha. Osoo gaa Misraatuun Qibxii jedhanii uummata Qibxii kiristaanaa ture jechuudha warra ture. Isaan kun ammoo gogaa Umar jedhaniin Amr bin Aasiin gaa biyya san dhaqee qabatu namni tokkochitti namni 60,000 jechuudha. Nama 60,000tu kan namni qeensiin keessa jiru kan namni tokko hundinuu keessa jiru dhiibbatanii karaa gartee Soodaan keessaan gaara Habashaa kana seenanii hafan jechuudha. Akkasii gaayarri suni uummata kana akka gaarii gargaara. Diinis ni bal'isee harki isaanii sanallee ni muuxeessaniif ifiifillee itti makamaniif ilaarraan tana jiran jechuudha isaanii walitti makamanii. Eega guyyaan sun amata 675 jechuudha guyyaan isaan godaananii dhufan sun. Guyyaan sun amma jirraa qabii amata 1,000 kana namni isaan kana karaa diiniin taligu ichirraa ergaman gidaara ergaman jechuudha. Fakkeenya guyyaa tokko Abuna Salaamaan oguu wasiin karaa Mitsuwaa kanaan seenu yoo gartee alii guddaan kuni kan walloo bulchu kuni ari'amuu baate anan dhufu hanga jirutti dhufnaanis gaana Oromoon garaa bal'attee waan jenneeni uummata akkallee kan jirtu seetu. Akkasitti jarri kuni gaafas akkasitti mijeeffatee kabaroo argatee bayyanatee wanni isaanitti mudate qarqara baharaa kana akkamitti hirkanna jechuudha. Qarqara baharaa kana argachuudhaaf tattaaffii godhanii ammas lafa tana cooma waan daganiif jecha suutaan keessa siqanii qabatanii tana jechuudha faranjiin qunnaman jechuudha. Faranjiin tuni hedduu isaan gargaarti. Akka qeensii ta'anii bifaan isaanii askaraa waan askaraa beeku keessa isaanii seenanii biyya teenya tanaaf keessa deemanii
gaa Oromoon nama tultu namu keessa deemee biyya qorata qabeenya isii bareedina isii qoratanii biyya isaanii biyya Awurooppaatti gaa gabaasaa galchuu turan jechuudha. Akkasitti osoo gaa mooteeleen uummata Habashaarraa gabaasaa isaanirraa fidanii ta biyya isaaniitiin ibsuuf turan jechuudha. Saba sanitti gaa jarri kun ni muuxatee fakkeenyaaf amma zamana Miniliksan qondaalli hundi faranjii jechuudha. Alaa kabaankititti gaafatamu qabni waa'ee alaatti mataa hundi faranjii jechuudha. Akkasitti gaa nuti immoo kophaan hirkatanii waa'ee dhadhaba keenya hubatanii akkasitti dirqamni godhan jechuudha. San booda makuma miisyoonaatiin bakka hunda keessa deemuu turan jechuudha. Leenjisa waraanaa warri qabu qaama miisyoonummaadhaan fi matu kun hedduu gartee mootolee Habashaa kana gurratti hasaasuudhaan waan isaaniif tolaa fi akkaataa itti walii wajjin biyya teenya gabbattuu tana sooratan itti hasaasuu turan jechuudha. Mahaisatti mooteleen isaanummaan kunuu lama turan jechuudha. Haqaan Tigiree kunis bakkirraa meeshaa argatu Ingilizii gargaara jechuudha. Keessaa gaafa zamana Teediroos suni Teediroos nama faranjii hunda yaada adda addaa achi dhiyeessee waan hin dandeenye hunda nu godhaa jee wallaahi nuti hin dandeenye jennaan hidha guure isa san baasuudhaaf waraana ergite jechuudha. Mootittiin Victoria janiini akkasitti kan immoo karaa daddabee labbeetii tahee bakka san geesse Yohaanis jedhan. Akkasitti isaan akkati kunis gara kaaniin Faransa jechuudha gargaaru jechuudha. Kana karaa Minilik kana kan gargaaru ture Faransaadha. Dura haakosaatu gargaaran jechuudha madaafaa fi qawwee fidanii fi haala sillaaseedha. Akkasitti gargaaru turanii isaan kun wanni jibban wahuma lama jechuudha. Oromoo fi Islaama waan jantan akkaan jibban jechuudha. Aara qabuuf sun Yohaanis aara Islaamaaf qabu walloo rabbaafate walloo nam bifni dirqim godhe jechuudha. Nama kaan gatee kaan biyyaa baase akkasitti namni jaboo rakkate jechuudha. Eegas gaa'ifii fi gara lameen Minilikii fi Yohaanis waliin dhufanii biyya Oromoo tana duuba waltaanee haa nyaannu ijanii Minilikii tan itti aanaa keetiin ta'a ani nugusaan ta'atiin biraa xoorata ijanii akkasii mariidhaan nu sooratan jechuudha. Waltaanii osoo warri gartee gaafa san dhume warri walloo kun ni baqatan jechuudha. Kun walloo keessa gara gammoojjii gabbaqate kun Suudaanii baqate kun biyya Oromoo ta'uu san Amaarrii hin qabatin keessa ichitti baqatan jechuudha. Akkasii biyya obboleeyyan isaaniitti baqatanii haala kanaan jiraachuu turan. Yohaanis ammoo waan takkatanii hojjete miiniin eeyyifate mootummaan Ingiliz gaafa sana kareef ho'imetti gargaarte saniini uummata walloo akka hin jirre godhe jechuudha. Hani qaaxaroo kenneef haala yoo irraa gartee isaan wanti amantii ta'anii fudhachuu baattan biyyi ta'e sanasii miti yaa galaa deema wadaana kun biyya Makkaatti galaa hanga ijoon takkatti yeroo tana duuba waan dabtarootaatu waatti haasa'e gurratti haasa'anii mootummaa ta'e tana kaballeessi duuba Islaamaati jedha. Yogguu inni jara kana se'e jechuudha yeroo ollaasaa kana Oromootu ollaasaa jirtu kana se'e isaan kana dirqim godhe san booda osoo hin turin karaa Suudaanii dibdeen itti dhufte duula guddaa itti dhufe matumaanuu bakka matammaa jaamtu lola keessatti hatu ite mataa isaa muranii biyya Suudaan Kartuum geessanii akkasitti Minilik bakka isaa bu'ee waan akaakoon isaa jalqabee biyya Oromoo qabachuu san hangamii akka gaariitti harkatutti مثلا راشيان قوي كم دي بتكو كني فرنسان قوي في شنت كم دي بتكو في شنت كني أكيد ما هو خط عليهم فاني نوم لم بيكمو قال فئة ما دوي سام في توريجان قال فتاليان أكيد قوي تورا قال نص مليون أركتون أولو حالا كنانجا مثلا شوات خيالجو أورا مو شواتنا دبيسة تدولج أبسه إيش بودان خيال جامع arusitti kajeele yookiin diidaa jennaan zamana kana Itoophiyaan Amaaraatu arusitti garagalche lafa diidaa kanatti ama torba lolli deeme jechuudha. Cabsuu dadhabee duula hama haafa sana immoo kanuma inni qawwee qabu lola gaadinsaa kana Oromoon waan akkaan beektuuf jecha ammoo dadhabee achirraa tanachuma dhaabee ammas walloo deeme jechuudha. Walloo su gudura waddaan qooddatanii cinaa tokkoof Tigiree fidhiisan haabaa kibbaan ammas Meenilik taate kibbuma tana ammas sadoo kenne jechuun soddummaa gartee geegee hojaa warri baaleeti geegoo kennaniif waan intalaa kennan jechuun waan intala jiban jechii kibbaasan intalasaatiif kenne jechuudha. Intalasaa tani zawjituu janiif kenne kafuudhi immoo
nama ilma Minilik Arayaatu fuudhee dachii kibbaa tana isaaf kenne jechuudha. Maaliif waan kana haasoyna? Namni guddaan waan kana hin beeku jechuudha. Akkaataa ittiin nuti cabne. Akkasitti gaa kumarree hojjettee akkasii gaa lafa qoqqooddate sanumaa wajjin gaa Minilik amma gaa kuma kaakoosaatti gaa faranjoota hedduu afeere gaa irra muudatee boqottaa gaa biyya ajaa'ibaatiin harkaa qaba. Warri biyya san qabu gaa nama gartee tooftaa lolaa beeku waan qabu malee hin danda'u madaafaatu malee hin danda'u wanni naa gootan ani waa hedduun qaba. Waan gurgurtanii natti gurguradha. Ambatti hin gurgurina. Uummata gaafa Afrikaa keessa jiru kanatti hin gurgurina. Qawwee ta'a dubbii tana faranjii illee laalteetuma Brukseelitti 1886 walii galanii aboo waan gurguru isaanumatti haa gurgurru waan barbaannu karaa isaaniitiin arganna yaada ijoon jechuun ilkee arbaatiin qaba warqee ofii ziqee haan qaba mallee wanni waan biraa albuuda adda addaa waan hin qabu bunaan qaba akkatti dhuftanii ganarraa fudhattan nama biraatti hin gurgurina anummaan haadhitiin irraa bituu jechaadhaan itti dubbachuu ture jechuudha. Yoo qawween gaa lolaata adda addaa tana fidaniif jechuudha. Qabeenya gaarii wajjin sooranna nu jechuutu nuufi anaa fi isinii wajjin soorata hotta jechaadhaan akkasitti gargaarsa argachuu ture jechuudha. Erguun jechuudha malee gumaatallee nugusoonni Awurooppaa hundinuu kophatti erguuf ture jechuudha waan bitatu malee akkasitti wanni biroo tatti dhaammachuu ture mi'a hanga feetanuu fidaa naayitiin irraa bitaa jedhu akkasitti mi'a argachuu ture mi'a waan biraa dhiisi Raashiyaa fagoo jirullee dhufe jechuudha mata ruuska kunnu kiiloomeetirii 1000 as biyya teenya irraa fagoo san tulleetu dirmateef jechuudha. Haakimaat fidanii fi nama dachii tana keessa deemee bu'aa qoqqoratu fidee qawwee fidan qawween gaa 100 ol namni fidee fi jechuu isaan mee akkatti gaa kana hundaan argachuudhaani nu cabsan jechuudha malee wanni irraa osoo tabaroon teenya walqixa taate qeensichi tokko ni musiyoona irraa wanni lola gartee hawaashirratti gaafa lolli godina diida'aatii fi amaara gidduu deemu arke duuba hin dhufani. Hogguu arguunii ajaa'ibe sa osoo ormummaan hanti kun gostummaan takkittiin tun lammummaan tun qofti osoo qawwee qabaatu taate biyya Oromoo matumaanuu qawwee fedhan qabaatanuu cabsuu hin danda'an jeeti. Akkasitti gaa duuba xibaaree jechuudha namichi sun hundi nuu kitaaba keessa jira jechuudha. Waan kana ta'eef saniifuu gaa aadaa fi amalli jirtee isaan kana amala bineensummaati jechuudha. Raamatan qaban hogguu nama keenya kaan harmarraa muran gaafa san keessa kaan harka ciran kaan miilarraa ciran amma tootoroofaa miila ciree nama 1,000 ol warra walloo miilaa fi harkarraa ciree akkasitti du'an jechuu osoo gangalatanuu jechuudha. Gaafa amala bineensummaa kanarratti qawween hogguu hidhamtee maal gaafatta jechuudha. Amala gartee hadoottii hin qabne kanaatuu hin qabne kana nama akkasitti sanirra qawween itti hidhamte jechuudha. Qawween si'anaa harka isaanii seenuudhaan wanni naasuudhaan malatti gara jabeenyaan Oromoo cabsan jechuudha. Horii isaaniitis hanga danda'an saamuu danda'an jechuudha. Inumaa'uu saamiinsa keessa nama keenya kaan ijjeessan kaan ni gurguratan kaan ammoo akka gabraatti hiratan jechuudha. Amma fakkeenyaaf karaa bahaa kana wanni nan beeku waraanni tokko kan Minilik nama 18 gabra qaba jechuudha. Nama gartee isa tajaajilu kamanatti ijaaru hawluu qotuuf guyyaan inni harkatu sabtii fi ala qofa jechuudha. Guyyaan biraan jiru jechuudha. Guyyaa lameen kanatti taniini jiraachuu turan jechuudha. Unkati akkasitti osoo beeyladaa miliyoonatti lakkaa'amte jechuudha beeyladaa wanni saaman jechuudha. Beelarraa fi jireenya hamaarraa akkuma takka ba'an jechuudha. Inumaa biyya ajaa'iba qabdu. Biyya qaamasii muka dhadhaa dhaluu jira jedhanii muuzaan seewalleeni kun ololli bakka akka gaariitti deemee ammaas abaartuu baatii ijaarjanii gaafatan inni maskaramitti biyya teenya qabate 22 baatii 3 booda tokko nafna jechuudha.
tokko nafni namni xiqqaalaa dhiiraan horiyaa dhufan jechuu biyya ajaa'ibaa jira jedhanii gaabuu dhagayan akkasitti haala kanaan biyya isaanii biyya Oromoora keessa faca'anii basaq godhanii nyaatanii qulqullummaa irraa baasanii fajjaa guutuuf katan jechuudha. Yoo sanii biyya isaanii keessatti baatii akkuma reefu himetti abaartu yaate jechuudha. Abaar hamaa ture jechuudha. Sababa kanatti hirkatee namni kaduraan fiifuu gartee raasitti wal lolan suni hafee maaltu waluu tahan jechuudha. Sababa kanatti boqottaa gaa walumaanuu gaa biyya soorannaa jedhanii wal tahanii gaa duulan jechuudha. Akkasitti gaa waan uummata keenya mudate yogguu dubbannu bineensi bosonaatu jalaan baane jechuudha. Oromoo qofaa miti namummaan nama keenya Oromoo qofaa miti bosona bineensi bosona galullee jalaan mee arbaa fudhannu arbii of duraa miliyoona meeqaatam ture jechuudha. Faranjiilleen dhuftee isaanii wajjin duuluudhaan arba bakka inni jirutti fakkeenya karaa wallaggaa irraa jalqabanii osoo gatan arbi kasi baqatee biyya keenya galee keenyaan gaa biyya san osoo booda ifa Ingiliizi yogguu qabatu bineensa bu'aa waan qabu waan beekaniif akka gaa warshaa tuuristiidha jedhanii gabiin seenteen karaa kanaan seenteen karaa gartee bineensaa alaa kanaan seentu waan guddoo taateef jecha akkasitti dallatti ijaaranii gaa horsiifatanii malayaanni miliyoonni meeqatam irraa seenaa bichu biyya keenya ammoo keenya gaafasan bineensi amaaritti duuleeti biyyaa baase jechuudha. Baqatee gaa keenya seenee Oromoon gaa mala dha'u yoo Oromoo tanamma amaarii yokkuu laalee nyaara isaa laalee dhiiroo namni kun naan toluu beeke fitti asiyaa dhiyeessa jechuudha. Itti dhiyaatee baatee kanumallee nyaarri isaa gartee hamaa ta'u taate ni shuugumas yoo shuumannaa kalammaa fudhachuu diide intalatti kennan jechuudha. Yookaan gaa intalatti kenna soddummaan hidhan jechuudha. Eegaa soddummaan hidhamee kanatti tammas qadiidamu taate hireensa ajjecha jechuudha. Eega shakkame booda eega sodaatan ajjechaallee gosa hamtuudha. Adda kan namni hin beekne tadhoo isaa hedduu qaban jechuudha wanti nama balleessan. Akkasitti gaa ajjeefama jechuudha. Saba kanatti gaa hoogganoota Oromoo hunda karaa adda addaatiin sobee fi maxxanse jechuudha. Oromoo fi gaangee yoo horuu barbaade yoo qabachuu fedhanii sobanii garbuu dura qaban jiran. Akkasitti soba ammallee wanti sun ni jirti qallattee haa taatu numa jirti jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa gartee Haile Sillaaseen bu'u san dura namni guddatee ala bahee jira jechuudha. Kabarate hundinuu yogguu gaa sossoonii afoo Haile Sillaasee kuni bakka jiru sossoonii kun godhame namni hundi waan Oromoo dhiiseeti waan Oromoo jalqabe jechuudha. Hoggaa waan Oromoo xiqqoo jalqabanii oofan dargiin dhufe. Dargiin nuti waraana nu wattaaddara mooraa teenya deebina. Hojii siyaasaa isinii beeka yaa ilmaan Oromoo koottaa biyya nurraa taqabbalaa jedhanii. Yoo san duuba wayii Orooppaatti hafe anaatu bakka sanii taqabbajee kakkaa Hayilee Fidaa kakkaa Abdullaa Yuusuf osoo gartee if dura arkin osoo fagoon laalin wama xiqqoo jedhanii waan shufuroo faayidaa hin qabne jecha gigisaa dhufanii jarri gaa duraanuu haada lafa kaayee jira duraanuu yoo isaan dhufan akkana goona hanga baatii hanganaatti dhiifne haada laganii yookaan baatii xiqqoo dalaganii dubbiin nu qajeelchan nuutu ka godhu beeka illima guurra jedha akkasii godhame jechuudha ormi sun. Anguyyaa ta'u gaafaan arge Addis Ababatti mirqaana isaan qaban ijaa gurran qaban jechuudha. Akkasitti horiyanii mirqaanaan kun ijaati jaal kun mi'eessoon jaal kun maal waan makkaan adda addaa kana jaarratanii ni sobnee dibanna kana bineensa kana ummata darbii kana sobneeti harkaa mangistii fudhanna jedhanii sossoo cimaa godhaa turan jechuudha. Mee maal akkami booda'aanan akkama booda'aanan jechuudha booddeen isaanii fokkattuu turte jechuudha. Waan kana ta'eef gaa gizee hunda akkasitti gaa inni kuni namoota dura akkasitti sobuu ture jechuudha. Marree fuudhumetti sobuu ture. Oromoo gidduu isaanii garaagarummaa oofe. Hanga kiristinnaa isaa wajjin fudhate fitti maxxanse. Hanga kaan gadi qabe jechuudha. Ilaarallee karaan islaama afaan ayaanitti nafne jechuudha ilaarratti. Jiruu hamtuu keessa jiran jechuudha ilaarratti.
takkaan jiruu gaarii arganii beekan kopheen qaban uffatan qaban nyaatan qaban gaafa bilisummaa qaban san gaafa ifii wal taligaa wal bulchan san nama tokko loon kuma qaba jechuudha kan inni beeku kan oduu isaa dhaga'e nama tokko loon kuma tokko qaba jechuudha guyyaa tokkotti goromsa 100 dhalaaf jechuudha guyyaa tokkotti san hundi dhabameeti si wal jiru namni qabu nama jajjaba nama xiqqoo wayyaatu laastika san fikkaayee deema jechuudha jiruu kanaa kana nu mudan jiruu du'aa gadii ta du'aa olii ta jireenya gadii akka jiraannu nu godhan jechuudha akkasitti gaa duuba gaa maqaa keenyammaas balleessee xiqqeessee akka nuti namummaan qaban akka nuti if bulchuu hin dandeenye akka nuti nama kana yaa'u nu godhe jechuudha nama akkasi gaa haala kana keessa dabarree mee saanuu kanaafimatti haa dhaabnu seenaa Oromoo haa fudhannu seenaa qabsoo Oromoo yoo fudhanne nuuf Amaara jidduu amata 100 ol wallolle jechuudha isaa hagaraan hin teessisu nuyi kadai waan keenya guu inni saamirraa nafne osoo akkasi wal oofnu biyya teenya amma isaan maal jedhan qarqarri beeku dhajaatti dhuftanii biyya keenya fardaan irra horiitanii qabattanii akkana jedhan jechuudha dubbiin akkasii miti lafuma teenya deebbachuuf loluu turre ammaas akkasuma durillee gaafa dursanillee lafuma teenya bakkuma marra jirrurraa ifirraa ittisuu turre akkasii gaa gargaarsa akka reefuu himetti gaa nu cabsuu dinde jechuudha amma gaa osoo isaa wajjiin amata 100 ol qabsoo hadhooytu oofaa jiru bardhibbee kudha afraffaa gara dhumaatti Poortugaal bahe jechuudha Cape of Good Hope naannawee Afrikaa bahaa kana hunda qabatee biyya Hindii qabatee Khaliija Arabaa kanaas qabatee ammas bahara diimaa keessallee ol dhufee qabatee nullee barbaraan seenee Harar seene jechuudha Harar seenee hangal hangee qabatee yogguu hangal hangee qabatu amata 25 taane yogguu taa'u gaatti lafaa kaane duba namichi abbaan hoogganaa abbaan duulaa gaafatan duuba Abraamoo jedhe itti duulanii Hararitti as deebisa Harar immas baasanii gaa Harar kun dammaqa guddaa namni qabaa gartee diina firraa dhorkuutti gaafatan iddoo mirqaanaa jira akkasi kaasanii bisidiima qubate jechuudha laga hontomaa jedhaniin dur laga bisidiima ta'uun tun dhiiga nama Poortugaal kalaga san jaa'eetu jaasan maqaa san akka fudhate godhe laga san laga hontomaa amma bisidiima jedhanii bishaan diimoo jechuudha akkati gaa manguddoon akkana jetti yookiin qeefararraa ta'us hin beeknu ammoo manguddoon awwuu odeessan yaadatan jedhe lolli ganama bariisaa za'aa 10 akka jalqabe akka faranjii za'aa 5tti wal jalqabanii yogguu waareen geessu duruu dhukeerraa kaasan jechuudha akka kanniisaatti itti maxxananii heddumminaan faranjii marsanii karaa bahuun dhabee nama 4,150 waaree takkatti irraa ciibsan jechuudha yaani du'aa gartee gamruqii jechuudha achirra hangee ta'u taalee ilaallam funyaan biidhaa gaara jala qubate itti dhaqan jala achi kaasanii barbaraan kutee eega guyyaa sanii karaa sanii nutti hin deebine qaabsoon dura tana jechuutanii beekamte ammoo kitaaba irratti hin agarre ammoo biyya keenya keessatti waan harkaan katabamee jirama Hararfaa warra kitaabni akkasii guutuu jechuu kan halloorra katabamee jira kaanga waan bira dabreef hin beeknu jechuudha waqta mudhabeef hin beeknu akkasitti yeroo san booda maal Oromoon xiqqoon jabaatanii amata 1,100 hanga 1,800tti biyyuma Habashaa kana Goondarii fi kana dhuunfata isaanii jalatti bulchuu turan jechuudha. Sangaa akkasumatti immoo osoo bulche haga matee turullee waraana Alii Daggiree Tayyan kana isa jalatti waraanni isaa bulu inni ajajaa waraana abbaa isaa illee ta'uu makkanaa deemsaa ta'uu kana ture jechuudha. Laakiin ummanni sotaatti dhiyaatanii itti hasaasanii aboo ati kunu ati wanna qabda hin teessii jira biyya tana hundaa'uu gaa biyya nama islaamaa kanaas ni balleessita hanga beetul maqdisii dhayitee turkiillee jirraa baaftutti ati akkas godhu jechaadhaatu jira ka'e janiini gaanniin hamilee nama kaa hamileedha wanni namni tokko loluun hamilee yoo hamilee hin qabaatin maaluma faayidaan qabu namni yoo hamilee hin qabaatin ni hifata yoo hifate booda ni fashala ni sallaawa sallaawaan booda gasaree gaddeebi'e jechuudha
namni gaayommoo hamilee qabaate hamileen isaan sun hin qabbanooyne waan barbaadu kataayootu duuti saamte malee akkasitti haala san keessa turre jechuudha. Samboodaan duuba gaa eega sambooda ammas achi walloon cabe jechuudha. Walloo daaraa ta'e akkuma reefu hime daaraa ta'e hedduu lolan ammas keessaa gaafa lola maacoo kana hin hambifne jechuudha. Uummata dirgim godhanii mi'allee gaafas nirkatan karaa baaraa kana harkatan akkasitti gaa isaan kuni hopha dhiddeen Oromoo maal walumaaf hin dirmanne jechuudha. Yoo tokkollee nu waa ta'etti walitti hin dirmatan unkaan kaani biyya dhiisi durmoo duru wajjin marii qaban mariin gaafa marii takkaa abbaan fedhe isaan hin laallatu. Akkasitti gaa marii dhabuudhaan wajjin diinni walloo burruisee dura shawaa takka gaarii qabate eega shawaa qabate gaa akkuma reefinetti walloos qabate achirraan lolli gaafas ture lola gurguddaadha. Lola san keessatti gaa akkumaan gaa reefuu himetti mi'a faranjiidhaan argateeni duuba jarri kun humnaan haala mijjeeffan jechuudha. Haila Sillaaseen ichi boodaan dhugaa miliikiin kun du'u Iyyaasuu kanaaf dhaamsa dabarse duuba. Iyyaasuun kun akka gartee biyya Itoophiyaa kana tokkummaa siitiisu jechuudha. Garanaan haati Amaara abbaan Oromoo egaa hidda lameen kana walitti akka hidha jechaadha. Miliik sun hedduu fagoo lama lafa argu namicha kana xiqqoolleen tokkinaa jeetti dhaamsa dhaameef jechuudha. Namicha kun duuba waa lama walitti hidhuu ta'a. Abdiin irraa qaba jeekkatti dhaamsa dhaameef kaisa jiddellee ni abaare jechuudha. Kaisa gartee jecha saasan dhagayuutiiti. Iyyaasuun kun abbaan isaa Raas Mikaa'el Jamiil Yohaanisiitu ilma godhatee amansiise. Gara haaniin duuba Mahammad Ali maqaan isaa akkasitti Mikaa'el ta'e biyya walloo tana takkaa irratti si bulchisee intalaan si kenna yoo intalatti jefuute biyya tana daanyaa taatee akkuma duritti jiraatta raas taatee kan gusaa miti raas taatee jiraata jechaadhaan akkati gaa birraa dirqiidhaan siyaasaa fi humnaan wal keessaa hacuucanii fudhachiisan jechuudha. Achi boodaan ka'aniiti gaa biyya Oromootti seenan. Hoggaa shawaan lolani abbichuu lola galaan lola meettaa lolli guddaan bu'ee booda mi'uma kan bu'ee kana waraanaa ga qobee walitti miidhaan hin taatu wal qixaa miti jechuudha. Eeboon meetirii 10 yoo hin deemte yookiin meetirii 15 yoo kam darbanii yookiin 50 nama kam jabaa geessaa ho'i haa ta'u immoo jarri kun silaawu guutuun gidee hunda yeroo hunda guutuun maalitti hirkatti humnatti hirkatti jechuudha. Humna wayitti hirkattu malee nama jila kana akkamii bulchanii namni ajaa'iba jechuudha. Nama miliyoona 30 fi saboota biraalleetti waliigala isaanii namni kamitti namni xiqqaan kun bulcha jedhan dubbiin qawweedha jechuudha. Qawwee fi rahmata malee gatu jechuudha. Hanga jiran numa jiraatan jiru hanga gartee fi waaqa deebi'anii okoo qaabsoon isaan kana barbadeessitee xarayitutti numa jiraatan jechuudha. Gidee yeroo hunda guutuun wanni isiin qabdu mi'atti hirkatti akka malatti nama ajjeesuudhaan nama girgireessuudhaan baaraisuudhaan kanaanii biyya gaa if jala bulchan jechuudha. Akkati gaa Iyyaasuun kuni mootii ta'e mootii taanaan waan ajaa'ibaa fide waan Habashaa keessatti hin beekame hankarroon hin jirtu tuulummaan hin jirtu olaantummaa kana hunda balleessee dimokiraasii waan jaan kana jalqabe jechuudha. Namni kun mataskaanoo ijaare masgiida jina ijaare jechuudha. Mana barumsaa alatti utuufuu ijaaraa deema jechuudha. Yoo uummanni itti mirjaalatee namuu lafaa ka'e haalli kun gamoo mootota raasotaa fi masaafintii Habashaa kanaaf hin taatu jechuudha. Kun afoo isaaniiti jechuudha. Afoo masalaa dantaa isaaniiti jechuudha. Isaan ajjeesanii baysanii nyaachuudha malee akkatti cabsanii baysanii nyaachuudha. Wanni isaanii galiin isaanii wanni itti ababan wanni itti guddatan kana jechuudha. Kuni qaalichi haala jijjiiree jechee kiristaaniin jaalate islaamiin jaalate biyya dhaheetiin umaa'u bal'ise jechuudha. Biyya hedduu hiriiroo godhatee biyya Somaaleetti hiriiroo godhatee Afaritti hiriiroo godhatee biyya akka gaariitti bal'isee kana duuba malli maali itti garagaran jechuudha. Isa kana fedhii teenyaaf afoodha waan ta'eef inni kun baduu qaba. Inni kun karaa irraa baafamuu qaba jechuudhaan mala daba meeqaatam kijiba meeqaatam ololli hamaadha. Ololli hamaa ololatti oofanii nama jibbisiisanii ka duraan jaalatullee akka jibbu godhanii
خدران قرتين ملي ولا اللي زيقوا لاني بوغا قال لي وان براتي في ديما مكانو بلي سوف ديما بيتي جماعه شو قدو في ديما اكنا قدو في ديما جيتشادان اي اولا سنين دوبغا اتدولا جيتشودا انيغا هردقيت هرارتي لما قويت خني ندميني مو كتي توري بيتا قوي ني فلتي دي بتي دي بجوريسو بكجان لا بسيدون جامتي ميايسو بكجوريسو جام كوبتي ورانا سايتي وجي amma ga jarri oliti khani amarni odaji ga kubata jechuudha ammoo yeroo tana kai isa wajji zamara jira jechuudha namoonni jajjabaan mootii waraana kana waraana masaa kana kai tajitaana ira guddaan islaamatu malee waraana isaan kun duuba maal godhan jara khani wajji mizaana laalanii qilleensa facaasanii biyyee facaasanii qilleensa gara afuufoo hubatan wanni godhan miila jalaan isaanii qunnamu turan jechuudha kakkamma لما كنت أقول خلي هرنتها أو كنا مال جانيني مش أقعد على دولة إذا خنا فاكهة تقول يجوا أقلت إرجانيتي ميلا جلال هيرو تقول أتنجي تجي راح أقول بقى روفو خنا توفتا أكين دوا أكين أكسب ولا أكين خنا وجين جلال جيتو جلانو قوانه دوي سانتي مرجر كتن وأن أرى كناتيني قا مرجر كتشاو لنجيتو أقلت تجا ياسون الشرع هارات تجا ديبه قا جيجي قا جيجي قا بيجي ساني لقى أكيد هارات تجا بيجي أدل خيسان أو بيجي أفر كيسان والله تديبه أكيد تورا ما كوراني لولا أوفه لولا سان كيستي والنيجان لولا رتني خفيت شاب اسمي جان أكاد يفوني بوجيامه شنشلة دمه دوبا هارر فدني هاررين قرواتي هلا يتكاتو جرا هلا يتنقول بلفا بدأ تكاجرا أكيد تهدن جتشودا أثينغرو دانو هلا يكارتو كمالة كارانتون دنو بليله جتشو أكيد تهدني جا إساءة منن هيك هدا خيسة جرو سلا غافة تندال لباسو ولا ميدن دو كان رومو تلي نانو سنوات جرانيز دميني دلسوان نجر لجيجا إني ليه دو هويا كيسا باسن برباد ما لما جارتو تري كيساو هرر كانت ملكانيا كان الرخاسيتي هدو ملكانتي خني ملكانا يدي فيتو أكتتيكا ونيبو دامي هيدت الله زين خايفي بوغا فتالي ما جوتي شابئي قالا دي موجود ردواغو هندي مدري دواتنا وصون على الدين وصون بكني على كن لما جاكنا دوبا جيتي يجي خجار ري فساركم اللي هندي ميادجون قتتي قال كنا مهنقا من فدته بكا إني جلوسان دكاني هذا مرمتي هداني نملا مهنقا من هركزاني أجيزاني ري فساجي فداني لقاقو باللي بكا تكا بكا مقالا داوي قد namni beekuni jira maqabreetan manguddoonni beeyti achitti awwaalanii dachii sana ammoo ooyiruu taateeti muuzaa irra dhaabbata jedhan gaaf tokko namni tokko naa himee muuzaatu irra dhaabbata jedhe akkana nama dhabamsiisan kaan icittiin gatan kaan akkanatti dirree baasanii kaan amma icitti ajjeesan ka qophan qabu jechuudha manumaa dhaban akkatti gatuu turan jechuudha samboodaan duuba ittiin bakka gartee qaabsottiin deebi'a suni akkasitti osoo jirtu gaafa kan منلك وندولة يجودا هني جانيني الرسيد تدولة أما تهرب يقالوا لي بودا توفت عن جابسون يجو راس دار جن من جان لما على الرسيد كفودة لما روما الرسيد فودة ثاني دوبا بيلدا هم نتيسان الكتن هوري فوني في عالنا من ياتو هم نباسا كهو دراو يو كهز ندر كفن يو أريز من دراو هندي الدنيا جيتة والنبولو لولا إيكونومي لولا قرتي الدين الجهات تخافون جا كارورا أفر بيجي وانيتي بدل سوكي قرتي ملا سوكي دا بيجي فرنساتي كارورا أفر في دني لفا ملكا نموتو غرغروتي خنني نمغنو وتو دواتا غرغرون بكا هندتي diba jechuun malkaaloon waan kana diba jechuun waa xiqqoo gajoo isaanii tokko dhukkuba san fuudhe beeyladaan naannoo san takka damtaati jechuudha akkasii haala saniin lola san jalqaban jechuudha gara kanaan ammallee humnuma kanaahu huccuu sabboo qajaree jiratanii akka gaarii ulfaatu guddoota qabbana namarraa dhorkitu isii tana maaritee diba malaa maaritee tana duraanuu walitti qabamee jirti dawa janii duraanuu ol kaayanii booda waan hafu nama gaaguu maaritee dhufte nama kana talaalanii nama malaa maaritee turtana qaruuraa fuudhanii dibanii xiqqashuma laydameeti fayya jechuudha. Talaydaa haftu jedhanii amma gaa sabbooqa dibanii naannoo hoogganoonni gartee taa'ee mari'atu kana
Oromotti maal nama waa tumuu sin tuqan nagaadee sin tuqan jechuudha. Namni jeeraruu hin danda'u dhoorka jechuudha. Akkasitti wanna kana duuba sabboqa kana diban jechuudha. Hoogganoonni sabboqa kan uffate hundi halkan rabbii laydamaa bule jechuudha. Laydaan sun ammas hamtuudha. Qaamni kun hundi finnii fi jigeetiin tortora jechuudha. Cee haara raffisa waan baala mukaa lallaafaa gubbaa raffisanii akkasii jiraata. Namni hoogganni gaaguu warri lola beeku warri mala dha'u hundinuu bifa kanaaniif dura xaragan jechuudha. Akkasiin seenuu dandeenya. Amma gaa kanaaf dhaabee Turkii fi Arabaa dhufe. Turkii fi Arabni kunis dhufaniituma biyyuma qabachuuf dhufan akkasii gaalolli magaalaa jaldeessaa bakka jedhan jaarsoo miila jala achitti wal jalqaban jechuudha. Osoo wal dhawan osoo lola lixaa kanatti Oromoon akkaan riphee lolaa kana waan hedduu uumaa tarbiyaa leenjisa guddaa qaban jechuudha. Itti guddatan jechuudha. Saba kanatti gaa fardi tokko nama shaniin ceha jechuudha. Tokko eegee qabata. Namni afur ni hora farda kan tokko ni oofa sadi dubbeen seena jechuudha. Ka eegee qabatee hanguma inni fardichi wajji ceha jechuudha barara jechuudha. Akkasiin nama guuruu turan makiinaan hin jirtu nama loluu kan akkasii fardaan guuran farda gartee sangaa farda dhalaa kanatti kana fuudhii gara duubaatiin ba'uu jira akka makiinaa kanatti akkasitti gaa kana guuranii kanaan loluu turan jechuudha. Jeenni gaafa san Oromiyaa bahaa keessatti beekamee guyyaa san gabaafame. Waan dirree lolaatti du'e malee waan kaan eega harar magaalaa seene booda duula bahuti. Karaa mul'ataanii baha, karaa abbaa dhoo kanaas ni baha, noolee kanaas duuniin namummaa wama beeka jedhan maratee odeeffatee gatuutti akkaataa nama Turkiin itti ajjeesuun akka namni lammada hin lolle godha jechuudha qalbii cabsee. Bal'aa buubaadhaa qorkee fardatta hidheeti osoo luqqa'u osoo harki irraa citu osoo mataan irraa muramu hanga gartee faanaa teepha gartee fardaa irratti hafe san hallayyaa buubaa jedhamu hallayyaa hammarree bakkatti darbe Turkiin darbee bira kutee hallayyaa buubaa jedhan ammallee jirti jedhu. Laniiti maabarii yaa bal'aalma buubaa duuti teedhi maabarii eenyutti akkana jette Oromoon guyyaa guutuu oolanii gartee namni horii qabu nama kana galchee nyaachisa jechuudha. Du'atee tana kan dhimamte namni itti himee kulkaa ba'u eenyu haa ammallee ani lakkumaan gartee oduu daddagayooniin dubbii tana duuba hundaa'uutiin xaluuniin daawwanni ormi akkas du'uuf akka banne katabbiin hin jirtumi akka walalootti waan takka dhiisan jechuudha. Caammaa nuur gursumii fardatti hidhee osoo citu hangaa hafe kunu daakatatti darbanii biraa deeman jechuudha. Namni san arge galmoo jedhanii hormoosoo jedhan noolee keessaa fuudhanii osoo tuma lafarraa harkisanii akka gidduu jechuudha. Kun hundi gaa jiilchi nama jiilchuu jechuudha. Nama qalbii cabsu nama duuba dabeessa godhu looyina godhu jechuudha. Haala kanatti gaa lolli kunis nu hambifne jechuudha. Amma gaa bakka lamaan dhawan jechuudha. Kun gubbaa gadi nu dhabu kun jalaa kunis dhufee jalaa nu dhahe jechuudha. Kana jidduutti haala kana keessa jiraanne jechuudha. Achi boodaan Minilik eenyu arge hoogganoota waraana nam sadii erge Sharinnatii fi Abbaa Taaborii fi Walda Gabree nama jedhan erge jechuudha. Gubbaa qorichaa bakka inni handaqa jaarratee keessa galus ni arge jechuudha. Achirraa duula jechuudha. Walda Gabree jedhu Walda Gabree nama taabututtuuti amaraan gooftaa jenna dhiira teenya sakaraata lubbuuti akkana meel algaa barra waluma yaadachiisuuf akkana jedhanii duba dubbiin sun agarree jechuudha sakaraanii nu qabatee jira jechuudha eegas booda guyyaa san booda akkasitti gaa inni kunis waraana nama 3,000 fudhatee malka sadiin cehee bordoddeen ol garagalee arbaa keessa ol kutee uftee eebba dhufee asirra gaa itti mari'atee namni muka diini dhufee diini kun wajigiraa qaba wajigiraan kun oguu inni bakka akkasiitiidha ganda dhaddacha abaluuti bu'aa duuba eeboon teenya waa takka irraan tartu malli maal akkati gaalola kanniisaa jedhaniini manguddoon sabbaa qajeezeeti gaagura 50 fuudhanii huccuutti maranii laga arbaa keessa bakka inni qubate san marsanii gaagura 50 ammaas gaagura tana yoo dhadhaa dibde ganama tokko gaaguratti hin hafu ni baha akkasii willee dibanii dhadhaa addaanuu kanaa waliin gahan jechuudha. Nu duuba haasawa kana keessatti ta duuba isin duraa baatanii hoo isinoo namni waraana duulli kunoo maaliin firraa dhoorka jedhanii kunis ni dhibe haasawuma keessa jaarsi tokko lafaa ka'ee jedhanii maal jechee kaafii xilloo dhaddachaa fi cuunqaa muka jedhan namni dibatee ulee sabnis yoo dibatee hin jedhin
أكتك عن الله على إنجنين وكني تتف لا لني إنجنين أبوك تنقال يعني هل كم موجة تما أبو لدر دري نمني دول هند دبته جاغور صاف ودته هل كان جلب لجيت إتمرسه وجو جلان إفني ديمته هل كان كتن نما بهي من جاغور صاف بهي ولا رابنا نيميت أكمل دوم يساتي بكا إني جرتا ما لما تودي إني فرقوا كده دوان كين جوا وانا كخلوتي في جيش ولا في مال من نبرا مس مالي فرش أو في أماس ونبرا تأكّا قرتي ماس مالي خورا في تيبا في ومشروف كواخنا دي رارو هريتنا خطاني فردقانجي تنونداو تنا فديت واجي جو خليت كجيله وقو إني أكد ميساتي مرسى راتين تتنقل متاخي أوان نسواني إنه بتي خلني إنسان نبتشين تبهجني أكثر مو متى مرته أجان دولا دوبا ددو في ما قدوا ليس أكثر تبرود دودي خانز نرام فده جرّكم قا دولانو مريك أبني ترى رساني في تدرين إتوريان دولان روحها يعني جرا ورانا جبابا أكنتي حروف ولاني يجوبا سامفون فودة باجتو روحات موقفاني بكا جرودي وراني في داني هنگتك أبا فتي وياسل يا جالي سريتكم ماذا يا جالي سريت غافزون ما بين غريب ولا قدامي يا جالي سريت मुझे आम मुझे गाफसो नुमा बेक गरीब बोलला को तेरे बिल्कुल हल्ला या कैसा ऑफेट इतनी नहीं दे मुझे दत्तवेनी लफा इन्हीं के बोलते इतने बोना चिफ्ट फाड़ा गया जो मुझे आम मुझे गाफसो नुमा बेक गरीब बोलला को तेरे या लेज़रे दासे न्यूमा ही में भी खन्नीज़ाने तिदुले कब्री हवाश कोडे फोनी मोर्गेसानी सोरा बिनेंसा कोडे वैला फे वर्षे إن جبسة يوالي جبسة ملء ورموز فقط إسرما والولا الجسوالي اسم فتي أما يبيت ملء بار الله نفويت فجروا يا أنيزي فدر الرد فوشينا نجف أكثر تقال على قرتي جديد أكيم تسل يدور مجي عمم مجي غافزون وقريبون يا علي سر إيه ما هي مي خنيسان التدولة خني ريفو لما يا علي سر خنيسان التدولة كبري هواش بره فوني مورجة زاني صورة بره نمني ديدم فرد ديدم كوفا بافتي مالك خنيفني هر في جانجة فرد دقيقة عشان تيسي سجيتو خلي داو فنيان داو بكتا كذا داو خاو مجنن الفلانجي هن فرد ديدمي بافتي هنگتين دبتي أبوغا ملك توادو بيمتي كأوه ملين ويجد جنين سنوغاتي واغتي جانوت أكذلك دولا أوروما في إسان خانا هندا ولك كبتيغا غافخان ميها وجي خاني مو وراني تاليان خورنمني ميقاتا نبا دولا تيدو الجسو نتي ورأي بوتي ولفان دفن جيچو أبوغا دوغان تيني نمدو لجيچو وان فديها قبا تمدافا قبا غانجين تكا غنيان دمال جنيني غانجين تكا ورانا صدو ميشاني غفة أجيچو ورانا صدو ميشان سنما وجه نتي دول لجيچو مالي بدول سندورة دو إنجليز دارانو إججيچو ونوالي مصر في تركي درو أفسني نبني هما تهزيان الرامبان جيچو نما فردي لولو هو فيسيني بديني من جيچو كما فردي غافة سني حلاخا قتلت أما قالوا في فتاة بدتين تركي لما تكون تقول بس سديتني أفرت به أماركم تقول بس سديتني تربة في بعدي جنواري دي دم سديت التجار بأبسط أما رارون قالا هرّين انقطو جاني لتقول لذا أثنين تهديان ونرام بين جلام قد عيني أكتب قوال أفوفني جلام قد كأجد مرتبون فجرام قلت يا جماعة ما يصير ما تقول على تبينشوا نما مدافع قوية وموجيكنا خنا نمني نتي أبو لو دربنا نما ججبا غريب كيف ولا تمله أبو نقول دربنا هديكو نمني نما كان كابو هبا شان كابا جتو إني مو قوي في مدافع بلدي جانجر دي وني وراه صدوم شان كابي لكن جرام قلت جابون سهل أكيد جامد أورمو تو أنت فيني لا في ورثة والنبي راجع في الجلسة وجاب في نيجو
wanni amaara dura bu'aniituma calanqoo dhoqqee jala godhanii hallayyaa gartee huursoota gubbaa akkasitti naannawanii waraana harabaafannoo xuulloo taa'u xuulloo kana bakka namni qalee lole dhufee harabaafatu jechuudha. Haara inni maas duulatti bahu jechuudha. Akkasitti gaawwuu duubaan qaba daasii lolaa deema duubaayis ni qaba jechuudha. Namni ni bu'ame jechuudha ija ba'e. Haala guyyaa sanii ajaa'iba jenna. Darashaan hogguu darashaan kun hima qarooma hima waan ajaa'iba waan irraanfatame. Warri gambeella gore bayyanata odeessee warri karaa huursoo gambeelaan huursootti gadi bu'e kun hallayyaa keessan kuni bayyanata odeessee je wayya jecha warra biimbarat goree sakarmootii odeessee jiga fardaa fi qawwee fi habalee fi waraanaan duba hordo nama dhagaan eeboon harkaa dhumtee dhagaan lolu akkatee itti oriyanii duba nuti warra biimbarat goreetu biimbarat kuni akkanuma qaawaraa misiga seena jechuun bal'inatti diiduma kanaan. Nuti fi dhaqee warra galee nu hime je warra galee odeessee je mee haalatti inni gurgursan hime mee laali baree ajaa'iba akkatti inni akkati haga qullubbii qubate qullubbiirraan qarsaa qubate qarsaa ture qarsaa magaalaa muummitti godhatee qarsaa taa'u ture jechuudha. Amma gaasirratti amaarri bobba'uu jalqabee horii guurrachuu jalqabee haala kana ugaa inni oofe asirratti darashaa rammatu wayye. Amara gubbo alufe uffata waan qabanii goola xiqqaa rifeensa yoo nurraa gale akkuma ta'ettuuga humnaan ta'uu yoo nurraa gale malee buuni afaan bineensaa jedhamu bineensa afa waraabessi afaan bu'ee jedhuba. Buuni afaan bineensaa dubbiin sun dhugale. Amata 50 xaaliyaan dura waan nama keenya mudate kitaabni himanii fixuu hin dandeenye. Sanumarraa namni hafe jechuudha. Hangi dadhabe gammoojjii kuti dachii gadhiisee fi garaadummaa gadhiiseetiif loon kan halkan gurraacha ularraa banee biyya baqatee sanama dachii nama qalaada jinni ijee inni irra galu kun isa gaafammaas ka'ee awwoo har qubate amma jabeetee hojja adaree keessa seenee mataskaana madaanii alam kana gubbaa ba'eef mataskaana san dura masgiidaa ture masgiida jaamiyaa janii jaamiyaa guddaadha minaaraa horee irra fincaanii jibuti. Qorqorroo isaarratti fincaanii jiisaa jee osoo inni jiru jiisanii amma dallayni masgiidaati achi keessa qubbiin xixiqqoo beekaafamtu jira sanumaa wajjiinuu gaa mataskaana madaanii alam kana irratti ijaare jechuudha. Akkasitti haala hamaa kana duuba qabaachuu turan. Akkasitti ayaan namaa nutti nafne Oromoon achi booda olumaan godhannee abookaroon ganda isaatii gondar miraasa isaatii nuqufne lafa geenye dhiira teenya ol qabaan gama isaatii yoo rabbummaan nu gargaare achi nuti ardhahu baara hin qabnu karaatti baaru hin qabnu yoo rabbummaan nu gargaare rabbi nu dirmate malee jechuudha. Duuba bakka tan dirmachuun sun amma gaa isaan xaaliyaaniin fassarani xaaliyaan ummanni Oromoo kutaa Harar qofaa kabiraa dhiisi nama kun kudhama wattaaddara jechuudha gideenis abaarii gaafasanii akkasitti namni waraana seena jechuudha. Abdaal jadiiti faras magaawwanni adaree gara bahaa kanatti barsiisuu turan jechuudha waraana akkasitti gaa waraanni gaafas waraana ta'anii hin hambifne jechuudha. Laangay qofatti ganama tokkotti isa nama 900 waaree takkatti irraa lafa kaayan jechuudha. Hagartee gaa baafatee kute malee waan marfame akkasitti fixan jechuudha. Hedduu gaafa sana aara bahan jechuudha. Duuba gaa isiin amaarilleen biyya alaa bahee Ingilizii fi Adanii bakka Keeniyaa kana bahanii Soodaanii barnoota muuxata hedduu argatan immoo siyaasaatti gartee namatti sakaalan ijoollee isaaniitiin eegan minilikii irraa jalqabna aluma oofan jechuudha. Hundinuu barate 190 amaaree barata jechuudha. Wanni itti barate dhiiga horii keenya jechuudha. Qabeenya keenyaan baratan jechuudha. Akkasii gaa qaabsoo takkaan dhiifne osoo deemtuu gaa mallee boodan san booda ammas walloo keessatti jalqabte baarsoon ajaa'ibaa deemtee ammallee bakka adda addaatti zamana xaaliyaan san namni dammaqee bilisummaa barbaanna jedhanii humnaanii miti duba laaftuusiidha yaada godhan bilisummaan qawwee malee hin dhuftu ingila karaa isaanuu galcheeti manatti namni sokkituu galchee hukumatanii duuba nama gargaaraa miti. Ingilis fa'aa gaggaafatan Oromoo dhihaatti ni gaafatan Harar kanatti illee ni gaggaafatanii dilas waa gartee jabduun turre akkasitti gaa sambooda lolli biraa
jaarsoo keessa fi carcaretti jalqabanii warri jalqabe kun warra gaafatan xaaliyaan irraa hidhate qawwee qaban jechuudha. Qawwee san galchaa jennaan hin galchinu jedhanii didanii nama jahaatu bookee walitti qabame bookee xiqqootti waraana xaaliyaan irraa warri hafe namni jahan suni nama jahaatam dhaqee yeroo gabaabduu keessatti warra bookee xiqqoo irraa baasanii masalaas qabatanii oofan. Inni kun toofta qaba jechuudha. Guutti jabaattanii laaffata. Yogguu yeroo sittirkatee aanjaa sittirkatee si nambisu jechuudha. Hamata akkama akka diganaa wal mataa waliin qabanne si godha jechuudha. Mana gubee nama gatee horii saamee soogiddaa fi barbaree keessatti mataan jechuudha guutuu laa bahu. Akkasitti gaaman guddootti ergee uummata san waraana san duuba dhiiroo nuti ana daabbata maarree eebbata jaajan duuba akkasii sobee qawwee irraa hiikee uummanni sun hoggaa hiikan maal waan manguddoo san ilaalu hidha guura jechuudha. Amma dullattii jedhanii sheeka tokko ka warra walloo kayee duuba magantaa dhaqee lola nurraa dhaaba namni gattee jedhee dhaabee haya lola ni dhaabna uummata sanii miiratii ni goonaa fi ni oomfi goonaa fi nuu fidaa jara sana nam 70 geessi. 70 achumatti fide jechuudha. Sababa keessa fide warra wallootu. Sheek dullatti deegachi baqate wanda dhufe hara gala jechuudha. Biyya sanitti deebuu sodaatee nama 70 nama jiraa nama diinaan loluu ture hundaa sossobee isa gaammoo kee gaariin dalaga jechuudhaaf inni waan san dalage jarri sun hin beekure ogguu kokkoflee duba afaan mimmi'eeffate kana waan gaariidha amma masanitti jira jechuudha ammaan tana bakka ala kanaa sanitti jira. Duruu kanaa raraase akka ta'e bu'aan hin beeku gaa uummata tokko duruu laaffifate jechuudha. Namu nuti wajjin bullee wajjin yaanne waliin guddanne kaanee waliin galla jedhaniiti haala kana akkata beekaa jechuudha. Gidee hammaatte gidee yerootti hammaatte bifa ajaa'ibaati qaba jechuudha. Akkasitti gammaas lolli kun akkasitti dhaabbate jechuudha. Sanirraa gaa nama jiloo amma jumrii jira jechuudha. Warra gaafa sanirraa amma jiloo baddeessaa jira. Carcar habroo. Amma gaa amma gajaarsoon ka'e jechuudha. Muniif awraajjaa gursumii baasanii osoo guusan magaalaa daree galchan jechuudha. Lola jaarsooti. Akkasii gaalola kanammaas inni riphisetti dhiise jechuudha. Uummanni keenya ariihanii ariisuma tana laallataniiti gaa waraanni gartee bakka takka taa'u hin jiru walitti hirmatan malee. Hoggaa namuu galee ona fi galee gaafuunis waan hojumsaatti seene amma dingatuma waraana fide ibiddarra dhaaba gandarra jechuudha. Yogguu ibidda dhaabu kana san dura immoo manguddoo erga jechuudha. Manguddoo ergeeti manguddoo tanaan nama kana laamsheessan jechuudha. Maarreedha milittisoo waan akkanaa jira dhibdeedha araddaa teenya tanaaf badaa waan kana nama yaachisan jechuudha. Kana godhaati gaa dingata ogguu inni hatattamatti dhufe namni bakka jiru jira walitti hirmatee lola san dura dhaquu hin danda'u. Akkasitti manuma gubu seena jechuudha. Ammoo ogguun laalee amala Oromoo keessa ogguu manni akka manaa mudhii isaan kurtu hin jirtu. Mana kana citaa laffatee dhibdee meeqaan mana kana dhawee jaaree akkasitti ogguu duba kabiirri tokkoon guban hin hafu jechuudha. Beeyladaan hin haftu. Wanni mana san keessa jirtu hundi akkasitti damtaati. Osoo mana tokko gubate gooroo kuma jirtutti baddaa qabee hanga lagaatti guba jechuudha hanga deemtu. Maal bakka inni jiru ibiddumaan beekte aaraan beekte jechuudha kunoo ganda sange akkasii gaal duba gaa jaarsoo akkasitti caksee nama garii keessaa haman guddoon sossobdee qaqqabdee adaretti hidhaa turan jechuudha wanni maal jedhanii mana hidhaa guddaa harar keessa jiru kana. Haawuziinitti hidhuu ture. Haala kanatti gaa lola meeqaatam ammoo nama ka shiftaa jiran maas. Shiftaan kun dammoo kun qabu. Wanni inni beeku duuba sodaatamee jiraatee akka waan fedhe nyaatu. Horii nambaan gaafatu jechuudha. Ammoo karaa haan ammoo nama geessa jechuudha. Inni isaa lafa hin buutu. Amma haamidoo haa fudhannu. Biyya hunda ni jiran jechuudha. Maqaa isaanii amma beekuun kan hin beeku nama lamaan dhaga'ee Habib janii ka asabootii fi haamidoo janii ka carcar kana wanni raammis gaaleetii fi jaaja jidduu hanga ganamiitti jiraata jechuudha. Waraana nama hanga 7 qaba. Amata 32 nama 52 waradaa fi waan darajaa qabu poolisa kana ajjeesu. Osoo kan namni kasii gaafatan namni dammaqa qabaatee itti dhiyaatee duuba gaa yaa haamidoo keenya yaada kee kana osoo kamana gara galchitee janii gorsanii hedduu gaarii jechuudha. Gara kaaniin ammallee kan asaboo suni sun ajaa'iba qabaa sun amaara hin sodaatu nama tokko. Ijoollee loon tiisitu naboo jara amaaraa tokko na barbaara hojii gayyaanii
كونوا بكتنا جري أمارين لما أدنى ما أو خنا ولا كي ثم هم بيهاتوا خجبات وجنا دبرة كلامله سدود أنا تندم يجوا وندي لبون سوداد وان كانت فكرت تيجا خنيس ني دبرة هوغام ماسجا تكوتيني لولي نمخان مدامة نملا ما ناتو سدين هذا شفتم ما ناتاتو أكثر تيجا يرور يرتو ده بيجوا كافا خانجا بالينجا كمان يجوا لولي كم بالي في خراج جارسو خناديس ورمو جارسو تي ورمو كتاب بالي خيسة تلو اللي جل كمان خراج جارسو بون هرجيس الراهي ده يجوا كونين فودة تانجي جرسو كور أتي بويسي يجوا كونغار بابيو غاري كمان يجوا وري الراهوني أكثر تيجا خراب بالي تيني سكسمت خاء لولي درا جهاتمي سنتي الكبمن لقد أعرفت ودميت لقد أعرفت دوبل اللي بوئسون لولا سينا كبيسة أمارة نمشن تمين أمارة دبتر باشنتم مخرب هاتني تبون في التوصل سيربي جلد سيربون تبشام فكاتبي موجود حلال أقول أنا كربكيز نمو جرما ديم سنتورا ديم تيجو حلال له كتجوا خسن خن الآن جاي ثور ألوم أفنتاني عادتي دودولم بهني دور ما بقول ترنجت دور بتاعته كنت على جهة دولة جتودا أكادت تدولني ممتوم ماني كتجو كنا خلي في بوار رني جوجي جيبون كم نخنا جيثني لولي سنة كذا لما دلوا تماس فينينا وهو جوتو خرا قرتي أوراق جوابه خنا وسيم بنيفا محمود بنيفا جا نموذج الدو تجرا قال يرتجا خرا ثاني لولته أبتها جرادا ف ما قانين نرام فتة أعطوا كثير كخرا دلوا تماس لولي وهو جوتو ف وجين قدامه هم قالوا لك تفوفمي أمارا لقى متى جرا قلتشي hanga gata yura malatti umata kan dande yani baati me ga jahiya in arkata yuran guyyato usani da wajechu gidelo malka bani fi oso isa moran bani da wajechu galgala ma sari da zuri sin da akasiti ga kan hunto goru len da tabani faranji gargarti batanan faranji italian made ingilidi fi america fi israel namu dalaga kun dildila tolcha kun kara tolcha kun tayura lola jechu akasiti ga hunis deme جاتا بيسدي الرا هنگا جاتا بيسدي تديمي بودا كاتان تجابسن أمة مسومالي هنا كان غرغارة كم يقونا يا دجوني جابسن جد يعني تلازن أما أمريكا تي مالي أمة أفريقيا هنا تركته أبونا غرغارة أمة هنا ددبيتي نغرغارة جيه أمة هنا سومالي نتي غرغارة يا دجون إجته أكاد تجاب هو قانوني أفريقيا كسومالي والبيخان كنيريري كا تقطقوغا سومالي دي هاتني أقول لك أنا خرانا قاتنا فينو يبدأ سومالي تي في توبا يدو جرتو خرانا قاتنا فينو يا تجوني الدو سينني أكاد تجا الدو سينني قبلي سني لولي كذا بتقول أن يجودا كان بكيت ولي كمان أروشا تي جاتا بيسديتي والتاني خرانا قاتين أفريقيان دبيتنا هي كاسي أجر توجد جدًا هبّا سنجتو أكنت تجا خرا خنان دوبا وني غافس قدامه وانا كاسي تريجتو لا خرا خنان دابت سامبو دعا لولا سامبو دا خرا بها خنان نمني ولد دفني دوبا كا منجستي أدادا دوغينيو جنين سفارة جتو أنا إمباسي دا دوغينيو أدادا وكنا مني akka isaan gargaaran gaafatanii sanirraa gareen deebisaa godhanii fi akkasitti gabiyyaalaa deemanii gargaarsa akkasatti argatan mijjeeffatan jechuudha. Sunillee egaa argatan booda akkasitti amata kun tokkoo fi dura sosoonii harar keessatti kadardaraa tu jalqaban jechuudha. Biyya hundaa hooni jira macaatuu lamaanilleen biyya gartee muuxeessuu fi hawaasa jaaruudhaaf haa godhamanii maqaan isaanii silaa Oromoollee kanuma jedhamuun sodaatan wanni jedhan macaatuu lama jedhan hararittis anni yaa'uu dhiisanii afran qalloo jedhan jechuudha magaalaa Direedawaa keessatti. Ammoo dardarummaan dardarriin ani faan keessa jiru baatii 6/17/62 jalqabame jechuudha sosoonii jalqabame achirraan gaakaanee gabii Sumaalee dhayne
kudha lama jahatamii sagalitti baatee kudha lammaffaa isii kudha lama jahatamii sagalitti adda bilisummaa Oromoo jecha lafa keenya akkati baatii Abriilisii takkaa 74 rasaasni duraa gubbaa qorichaa konyaa Habroo baadaa gubbaa qorichaa naannoo Hardiim Araddaa Cobii bakka jaanitti nama lugeetaa jalaketti waaqa deebisanii mishingaasaa kan inni silaa uummata irraa walitti guurratee fe'achuuf deemu hanqisanii akka namni guurratu godhan jechuudha. Samboodaan baatii Septeembar 5 kun tokko dhibbata 74 lola guddaatu haroo Raabaadorii xirroo bakka jamma haroo Raabaadoriitti lolli bu'ee nama 120 ol Amaara irraa geessanii hoggoos mi'a alaa fi jatan qaban elmu faatu mi'a duraan gargaarsa harkan kana naqee nuti warri dura bayanii hidhamnee isaan nu booda bahaniiti 73 biyya seenanii 74 dhukkaasa akkuma reefu jeetti jala banan jechuudha. Lolli guddaan kun 70 baatii Septeembar 5 74tti bakka haroo Raabaadorii xirroo haroo Raabaadorii bakka jaanitti bu'ee lola ajaa'ibaati. Lola gideeta tosoo ture biyya Itoophiyaa keessatti lolli sun ammoo Oromoonii gartee lubbuu ol fuudhee Amaara guursee jechuudha. Maali Oromoo jechuun kun akka wanni itti akka gartee waan musiibaatti itti lakkaa'u waan samii namatti waan akka bakkaatti Amaarri lakkaa'u jechuudha. Jecha Oromoo kana dhaga'uun guyyaa san warri sii beeku ni hedduu baaragan jechuudha. Warri hin beekne barachuu fedha jechuudha. Kaan ka beeku ni baarage. Dachiin tun hundinuu Oromoo jechuun tun ammallee hafuura tokkotti jechuudha. Sabasanitti Haile Sillaasee darbinee dafnee waan takka jijjiirama tokko finnee dubbii tana haqan qaallu yaadee jiruun dubbii san duuba wattaaddarrii ilmaan naftanyaa sun duuba hiree sanitti ayeeffatanii qaabsoo san saaman jechuudha. Haala kanatti gaa qaabsoon Oromoo takkaan dhaabbanna ilaa ammatti deemaa jirti itti fufaati jirti jechuudha. Kana duuba gaa meesa gaa ilmaan naftanyaa kun walqixxummaa ilma namaatti ni amananii. Aboo ana gara kiyyaan hin amanu jarru kun akkaataan itti guddifamanii guddisaan isaanii hankarroo iftuulummaa fi nu malee namni jiru namni hundi waan beeku yaada jiruudhaani biyya sana ammaa biyya Oromoo fa'a akka dhaalaatti lakkaawatan nu abbootiin nyaan nu dhaame abbootiin nyaan marre irratti lolle waan kana oofan jechuudha. Waan kana ta'eef jarri kun abadan walqixxummatti namana dimokiraasii waan jaan kana namaan soban haada namaa jedhani malee abadan itti namanan jechuudha. Amman agarre deengatti guyyaa wayyaanen biyya seente maal jedhan aboo dimokiraasiin dhufteeti yee namni gaara jiru hundi nutti gale jechuudha. Qawwee dhiistee galee akkasii sobanii osoo baatii jaangayini huccuusii talagaltee asan baafte uffatte jechuudha. Hambifne nama meeqaatam qabeenya nama hambifne. Akkasii gaa namni kun ammaal namni waa xiqqoon namni guduun gidee hunda girgireessuudhaan jirata nama ajjeesuudha kamalatti ajjeesuudhaan jiraata umrii isaa dheereeffata malee ni beeka akka booda gadhiisee deemu biyya sana ni beeka jechuudha. Yoo warri silaa qaabsoon itti haqaa habilisummaa barbaadu qabu callise ni qooqatiin jechuudha. Ni farancala wasanaa bee qooqee wasanaa baay'ee yoo abbaan haqaa yoo callisee ni qooqa jechuudha. Yoo abbaan haqaa lafaa ka'e inni duuba qooqasan dhiiseeti baqata jechuudha. Duuba sanuuti immoo mee qawwee miti calli yoo jennee ni yaafna jechuudha bineensa kana. Calli yoo jennee ni yaafna orma kana. Hoo callifnee namni tokkollee akka waan gurgurre torbaan tokkoon nu gahe jechuudha. Gurgurin irraan bitin torbaan tokko gayaa uummata kana biyya keenya keessatti mee qawwee waa dhiifnu qawween silaa haqaa waan haqaati qawween malee uummanni kun lafa teenya gadhiisanii deemuu hin dandeenye jechuudha tumatumaan hin dandeenye. Mee isaan kun walqixxummaa ni amani dimokiraasii baantantanatti ni amanan inni waan taatuufu isaan dimokiraatiin waan haqaati waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha sun isaanitti nahasa jechu isaaniif nahasa waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan naftanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiif biyya dimokiraatiin jedhu biyya namni walqixaa amata fedhee haa jiraatu. Hogguu Itoophiyaa agatee waan san kaasee jiru wanni sun daandurree santu keessa jira daandurree jarmii galtee hankarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechuudha doktorri fayyisuus hin jiru barnoonni fayyisuus hin jiru jechuudha orma kana. Akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu gatii feete haa fudhattu Oromomaan Itoophiyaa tiifatan jechuudha ilaarratti. Somba dhaban onnee dhaban sombaan nama sossooriyyan numaanii iftiisa numaanii amma boruu amma kabiraa dho amma arrallee boruu duru qophaa'e jechuu kabiraa arra waan biyya keessa deemuu dhageessan kabiraa laaf dura lafa kaayyate jechuudha nuti eessarraa jira duuba bakka sanarraa
هاي تقوق ابن ولدي خنوجن قابلتك قبيلتك أو بين وخن يلقون قوين قب نبوه كم تان هاتول فنو لك خنا خيست وتفتش ولا له هابت النورين كمنا ولبوني ورين هابت أو كل أنا بنقول قراران تنقول تمجد الدنيا خير ريلا لما ولدي بعرفين نبتنمون هوريو كمنا هوري خنين هابت النو قافتنا كسين جيني يو هوري دبنا إسراء كنو جتو أما كا يو نتي هران كان اللي دوبا أورمان وقافر جيني نمت قافا إلى سلام زين بيني جيني نمت وقوسا دي جيني نمو ديم جم وقولا ما جيني نمت جولا تبغى سانة جولا توني قافا إلى سلام زين بيني جيني نمت ويا منجستون بكاتي جيني نمت أرنا هذا فايجو نمني وقوسا دي جيني نم وقولا ما جيني نمو جم ما يمازينو وقولا ما نمني قوسا بولا تكاكيزت قاوا تكاكيزت جيني نمو جن دوبا كاسي جالن تيجا bilisummaan faaya qalbiiti nuura jechuudha. Namni bilisummaan qabne ifduran argu yaaduun danda'u yoo yaade duraa facaasan jechuudha. Namni gartee namni bilisummaa duraan qabaate hogguu dhabe irratti ni beeka jechuudha. Mi'aa isii beeka jechuudha. Bilisummaa gaafa qabnuu fi gaafa hin qabne wal dura qabne haalaan gaafa qabnu sana loluu dandeenya yaada qabna heera ajaa'ibaa kana hunda'u bilisummaa irratti waan kana walitti mariidhaan tolfanne jechuudha. Arramee nam tokko haa walitti qabamee waa godhuu danda'u jechuudha. Dhamaana jechuudha. Sanii jecha if qaru wal qaru seentara bakka hunda ijaarrachuu biyya jiran keessa namni walitti dhufee bakka galgaluu walitti dhufee marii walii dabarsu bakka ilmaan isaaniitti waa barsiisan wanni akkasii ijaaramuu qabdi jechuudha. Yoggaa kanaan faayidaan hin jirtu jechuudha. Maal godhuu dandeenya jechuudha. Akkasitti gaa qaabsoon tuni hafuura jechuudha. Qineensa namaa kenniti qalbii nama jabeessiti jaalala nama fitti namni hojii qaabsoo godhe obboleessana walitti dhiyaata jechuudha. Ka sharrii bare aduu sharrii yaadullee sharrii dhiiseeti lashoo markata jechuudha. Qalbii isaa keessatti lashoo markata jechuudha. Qaabsoon dhiiga warra biyya jaalatuuni bilisummaan qaabsoo warra biyya jaalatuuni biqilti. Abbaan fedha kabiraa biqilchuu hin danda'u. Ka biyya jaalatu ka ifin goggoone gartee ka dhugaadhaan if kennuu saniini biqilti jechuudha. Guddatti. Namni bilisummaa hin qabne sareedha jechuudha. Sareellee saree fayyaa hin qabne. Ta namni haraarratti dhagaan dhawu dhagaan firra adeemsan jechuudha. Biyya isaa keessatti waan saree ta'eef alagaa ta'ee jiraata jechuudha. Dachii isaa keessatti uummata isaa lafa isaa gubbaarratti alagaa ta'ee keessummaa akka nama biyya alaatii dhufetti akka fedhan godhan fedhanni hidhan fedhan gadhiisan fedhanni jeessan akka fedhan godhuu danda'an jechuudha. Haala kanaan hin jiraatan nama bilisummaa hin qabne. Haala kanatti jiraata jechuudha. Osoo inni arkuu qabeenya duraa fuudhan maata ka godhuu hin danda'u. Qariyyoo isaatiin osoo arkuu horii isaatii qabeenya isaa hunda zarafanii fudhatan jechuudha. Wanta ka godhuu hin danda'u jechuudha. Saamama kana daran amma gadi galootaa jechuudha. Nam tokko hogguu waan irraa fuudhan du'uu qaba jechuudha. Hogguu hanqasaas irraa fuudhan jechuudha. Takkaanitu rabbiin duuti ajala malee hin taatu qaaxaroo malee hin taatu ati yoo guyyaa sadaqa keetirra loltee duutu gaarii wuyi. Namni ilmi keetii akkasitti qalbii yaada saniin guddata jechuudha. Hogguu ati qabeenya keetirra duute ilmi keetii wanni guddatuun sanii jechuudha. Yoo ati qalbii cafa agarsiifte yoo ati sodaa agarsiifte akkasumatti guddata jechuudha. Waan kana ta'eef haqa fiirra du'uun tuni ayaa ummataati, ayaa mataasaati, ayaa ilmaansaati, ayaa Oromoo taate. Oromoon irraa gammaddii jechuudha. Kama shukuutiin fajjeessu fajjeetii manama. Masun maal bani aadamii maal? Maal bineensamu? Namni kamii fajjeessa? Maal nama jedhu rosa awwaasanii dhayaa marii ootana shukuutiin mataa fedhee jedhu kana viidiyoo tokko maa fidhawa? Amma ilmaan isaa akkam ta'an namni laaluu hin jiru osoo immoo inni guusa namni keessatti dhahee ajjeesanii namni na haafi jechuudha. Ara namni kun boqa buun jiru itti ajjeesee jedhu. Dhaqeeti makiinaa keessaa shukuutii fudhatee fi gadhiise. Hangasi maal namni keessatti dhahee nu guusa sila dura dhahee qoman lakkaa'ee fedhan haa ajjeesanii fedhan badala ifa ajjeesu. Akkasitti gaa duuba bilisummaan ni barbaachifti jechuudha. Lolli seenaa qabeessaa gaa yeroo duraatiif seenaa Oromoo keessatti maqaa Oromootiin lolame kan irree bu'ime sanii akkasitti gaa Oromoo maqaa mataa ol qabee uummata gartee nu gabroomsu san gufuufsee jechuudha. Yaada darbee. Akkasii amma ga'anii wayyaaneen maanta namoonni isiin jalqabde hattuun jedhan hogguu wajjihatti wal taate
بكوني رو والله يركو كرتي هرما دغاني قودتن والفتني وريسو نمني بلا فرتا وخي اباف دي غيي اما يزين بكتر جرت انا تو بكتنا يتكغاري سامتا يا دجوني امتا غرتيغا تبرون قمن خواتا كان قمن خني قجيل فمن قمن وما يسان قجيل وما غرتي انسان سين تيم تو قف خبر يفدت يدي درجيسن بدل سنيغا اما انغدا خابا لولا خابا خنا ميرترا بي وياله جدبوي لولا سلا حاسو هندمو نمت في التجت أما نمكم دي بافي ميك شنتم يا نما نمني تو يجتي خمي لكي تكون كل أفرهم من بيا وانتني أولو ده برومال أما كون غنا غندا كيف تجمع النسابة كيف تي خوري غوري في غرغار تخنو في جرجال فنما غو صدقة خرج من منال أنا ميدي باغور كيس دايا غو صدقة غورو تمني حرام بيرانجوري بعديا خدك إفان كينمني غرغارو سنجو هنگا دينگا تدير كي أورو كوچي سانيف أما إيجا إني غده كاتي غنا نيغنا دي بيرالو نجو يا أمة خير بنيتو بيد إيرس من جرت هاسوني قبابات ولا أتتم دابا واني سنين رجيرو لما خو قاترون قدنا قاترون جرت يقول فور للبن تهابو جنان أفان أرمت أفان إنجليزي وكوهر فيك قباب سن يقول فور